Har'ammoo gaafii keessan isinii deebisuun dhufee turuu kiyyaaf dhiifama. Egaa warreen gaafii waa'ee galmaataa waa'ee shaanxaa na gaafattan jechuudha. Egaa obboloota koo waa'ee shaanxaa irratti waan baay'ee salphaadha. Manuma keessanitti mana keessan teessanii waa baay'ee bilbilaan hordofuu dandeessu jechuudha. Ashama harka fuun hordoftoota kabajamtoota chaanal YouTube jalatti argamtan jirtu bakka jirtanitti nagaan waaqessaniif haa baay'atu. Egaa har'ammoo mucayyoon gaafii na gaafatte obboleettiin kiyya shaanxaa kiiloo meeqaa namoonni baay'een kiiloon 5 irra darbee in ta'a jedhu rakkoon qaba jedhanii akkamiinaan jettee obboleettii koo ani yeroo 3 ol galee deebi'ee jechuudha. Dubaay keessan jira, ijoolleen Dubaay keessa jirtan dhaggeeffadha. Kan gara gaanii garuu hin beeku. Ani warreen Dubaay keessa jirtanii kiiloo 5 kiiloon takka nus kiiloon irra dabarte dhugaa dubbachuuf birrii hedduu nama kaffalchiisu. Kanaafiyyuu kan eeyyamamu kiiloo 25 kiiloo 24 kiiloo 48 harkatti qabattu kiiloo 7 kudhanaan jedha sun soba kiiloo 10 qabatta harkattaan jedha sun kiiloo 7 qofa kiiloo 10 godhee birrii hedduu na kaffalchiisanii jechuudha. Isa ani tokko faarati yeroo galu garuu lammaffaaf isa sadaffaa yaa'u bare waan ta'eef amma beektanii koomfortii takkittiidhaaf koomfortii takkittiin bira dhabe koomfortii hin beektu waan nufaattee kiiloo kaastu yoo kiiloo takkittiidhaan taatu garuummoo 900 dirhama 900 kaffalinaan jedhan garuu kanarratti sirriitti waan beekuu qabdan mana keessatti gaafa sirreeffattanii waa hundaa waan soba hin taane ani isinitti himaa warreen biyya galuudhaaf yaada qabdan dhaggeeffadha. Wantoonni immoo bilbilaatirree hojjedheetan ture bilbilli amma barbaadde bilbila 10 irree waan taane shaanxaa kafanaan martee shaanxaa keessa godhattee dabarfachuu laaptooppii wanta barbaadde hundaayyuu dabarfachuu dandeessa jechuudha. Aniyyuu kan nama 3 fuudhee galee jechuudha laaptooppii waan mata karakkoon qabu galee jira. Garuu immoo kiiloon irra dabarraan birrii asii kiiloo takkittitti 1,000 si kaffalchiisu dirhama 1,000. Kanaafiyyuu 1,000 kaffaluu immoo asii gizee tikkeettii murattu ani asaabdee kiiloo 10 irra darbee kiiloo 20 qabaattee birrii asii karaa tikkeettiin itti dabaltee kiiloo ammanan qabaa jettee gaafa tikkeettii muratte bareeda. Yoo achi dhaqxee immoo na kaffaleetan dabarsa jette birrii hedduu nama gaafata dhugaa dubbachuuf hin dandeessan kana beeku. Kanaafiyyuu maarsinii dhaama seetanii achi deemtanii meeshaa keessan gatuurraa lafatti kiiloon irra darbuu baate gizee tikkeetti kutattan isaanillee ta'e biruma keessanillee birrii 100-200 yoo irratti dabaltanii kiiloo hedduu dabarfachuu dandeessu jechuudha. Birrii 200 asii yoo itti dabaltanii tikkeettii san irratti yoo dabaltanii kiiloo 20 wayii isiniif darbaa jechuudha. Kanaafiyyuu achi dhaqxanii kiiloo takkittitti dirhama 1,000 kaffaluun baay'ee nama guddaa. Amma kiiloo 5 irra darbe 5,000 fidisiin jedhu jechaa fudhata. Dirhama 5,000 birrii 5 jechaa fudhati. Kanaafiyyuu kana beekuu qabdu isiniin jira. Wanti hundumtuu darbuu danda'a. Shaamboo wantoota akkasii shaanxaa keessa godhattee dabarsifachuu dandeessa. Garuu immoo kiiloon takka irra hin dabarre malee waan fattashanii miti. Akkasumas immoo warqii harka keettira jiraate morma keettira jiraate hin dabarsan. Maaliif waraqata rasiitii qabaachuu qabda. Rasiitii yoo hin qabaatin Itoophiyaattillee si qabu asittillee sin dabarsan jechuudha. Amma rasiitii sanitti agarsiistu rasiitii warqii ittiin bitattassan ol kaawwachuu hin dagatina. Waan kana bichaan hin darbu. Shaanxaa kamiyyuu keessa jiraannan wanti ittiin ilaalantu jira warqiin hin darbu jechuudha. Wanti kun hundumtuu hin darbu. Shaanxaa guddaa keessa godhattan kan harkatti baattan garuu bilbila 3-4 na fudhadhee darbuutti hin dabarsan. Bilbila 2 qofa shaanxaa harkaa xiqqishuu keessa shittoota rakkoon qabu shittoota xiqqii wantoota eenyuun jenne hin dabarfachuu dandeessaa jechuudha. Kanaan boodatti waan biraa waan gurguddaa harkatti kan qabattu kiiloo 10 sun yoo irra darbe nama kaffalchiisu bakka hedduutti
bakka takkitti bakka lamatti miti bakka achittis kaffalee achittis amma dhaqxee xiyyaara seentutti mushkilaa qaba jechuudha. Kiiloon takka irra dabaraan aan harkaa kiiloo 7 shaanxaa gurguddaan kiiloo aan eeyyamamu jechuudha. 48 kiiloo 7 harkatti qabata. Kana qofa kiiloon takka isaan booda kiiloon takka irra dabaraan qarshii hedduu nama gaafatu achi keessatti. Sanummoo tole siifin jedhame dhugaa dubbachuun baay'ee rakkina hedduu rakkina amma nan jedhamneedha kan ani argee jechuudha. Yeroon jalqabaate namoota ijoollee hedduun bu'aa turan beektanii manatti seeranitti himanii amma tikkeetti sanuyyuu gaafuma deemtu sanitti kennuu danda'u. Isaan booda shinuu soolaanin isaan kana sanin jedhanii baay'ee ijoollee hedduun dhugaa dubbachuuf kan baay'ee aaranii bu'aniitu jira jechuudha. Kan meeshaa isaanii gaggataniitu jira jechuudha. Kanaafuu xinqaaqee godhadhaa uffata birrii keessan asii yeroo tikkeetti kutattan itti dabalattanii kutachuu hin dagatinaa isiniin jechuu kiyya. Kun dhaamsa kiyya gaafin kee kan fakkaata obboleetti kiyya. Kun waan baay'ee nama eenyusiisu miti kinuu gaafin kee kanaadha. Egaa wanti biraa immoo maal na gaafatteeyyuu laaptooppii akkasuma waan barbaadde siimii sun taane wifi waan hundayyuu asiif fudhattee galuu ni dandeetti. Shaantaa guddaa keessa godhattee waan barbaadde fudhachuu zayitiidhayyuu kiiloo siif eenyana namoonni fudhatanii galanii jira. Dhugaa waan barbaadde hin darba garuu immoo kiiloon irra hin darbin malee wanti hin dabarre hin jiru. Warqii qofti hin darbu maaliif isaayyuu rasiitii yoo qabaatte rasiitii hin qabdu taanaan hin darbu. Kana beekuu qabdu isinirraa fudhatama dhugaa dubbachuuf. Amma nama guddoota akka nama guddoodha beektanii nama jabduudha. Warqii ishiin mormatti hidhattee deemti rasiitii fidanii irraa fuudhanii rasiitii san hin qabdu. Ishiin dhugaa hedduu takka boochee gattee deemte jechuudha warqicha. Maaliif kennuu fididan akkasii. Kanaafuyyuu warri warqii godhatanii minaamin deemtan of eeggannoo godhaa kanarratti jechuudha. Akkasumas sa'aatii waan akkasii rakkoon qabu yeroodhaaf of raawwa. Sa'aatii warqiin ta'in malee sa'aatiin adii rakkoo hin qabu. Waan biraa isuma kana jechuudha. Itoophiyaadha isa kana deebitu yoo ta'e wantoota darbu wantoota hin darbine immoo wantoota akka kiiloo xixiqqoo kiiloo 7 qofaan eeyyamachiisa akkana jechuudha. Qarshii kaffaltanii garuu dabarfachuu dandeessu jechuudha. Annaa waan akkasiiti gaafin kee kanuma fakkaatanatti fakkaatee waa biraa immoo gaafii qabaattan gaafachuu dandeessu. Yeroo galaan baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf. Makaraa siqaayii hedduu argee dubartiitu jira keessattuu indii tana beektanii dhugaa dubbachuuf dhiira wayyaa yeroo tokko yoo kadhattes siyaasa addaa beektanii dhiirri garuu immoo dubartiin achi keessa jirtu marzii jechuu dandeessu dhugaa dubbachuuf. Baay'ee tokko asaqayyamtu achi gati sin jetti dhugaa dubbachuuf. Anumaati xaartee gubattee shin ofiis achi teeche achi gati sin jetti kiiloon takka irra dabarraan jechuudha. Sin dabarsan kadhattee maal jettee hin dabarsitu. Garuu dhiirri sun ka'ee maal jedhee dhugaa dubbachuuf anaaf dubartiin naaf hin baatu beektanii akkasitti mudannoo akkasiititu jira. Meeshaa ofiyyatu immoo wanti hunduyyuu si barbaachisa. Wanti si hin barbaachisneef yoomiyyuu fudhattee hin deemtu garuu hunduu si barbaachisa. Ijoolleen oduu osoo bu'anuu shaanxaa akkaan gataniitu jira jechuudha. Waan godhan waldaalanii birrii of harkaa dhabanii birrii xiqqoodha hin dabarsan. Kanaafiyyuu manatti sirriitti kiiloo isaanii kiiloo barattan malee